Oh, he is good though. Maqaa tiimii keessanii, maqaa tiimii keessanii nu himame. Jajjaboo fiilii. Jajjaboo fiilii. Jajjaboo fi oh, Joobira, Joobira. Oh, jajjaboodha. Joobiraan kan lakkaa'anii. Ha? Joobiraan kan lakkaa'anii. Eh. Jajjaboo fiiliidha. Miti miti. Yaada itti yaadaa jirra garuu. Ah. Inni Sakaan jaalmurteessaadha kan koreen maqaa baasuu maqaa sirreessuu sana. Isa. Waggaa dhufuuf Osfaanaaf qophootanii? Hin dhuftanii? Okay. How was the game, bro? Game akkam ture? Ya, naga. Ya, ya. Wow. Yeah. Ah, kala. Yeah. I think this is your phone. Sister Annaan warra hin beekne warraa isaanii. Hey, hey, hey. Akkuma mana keenyaatti mana isaanii dhannee kitchen isaanii keessatti waan barbaanne godhannee waan barbaanne hojjetannee diigoonee baanaa. Har'a immoo dadhabee nutti hin jedhinii nyaata akkas bareedu hunduma isaa isaantu qopheessee dhiyeessee, kanaaf ilaalte akkaataan sila akkas godhe. Akkasumas nama Rabbi tiimii kanaaf kennee dadhabee nuffee utuu hin jedhinii halkanii guyyaa dadhabbii tokko malee amala keenya danda'anii kan tiima kana wajjin dadhabaa turanii isaaniin. Nagasa. Isaanii kana jennee explain gochuu hin dandeenyu. Yaadannoo haa ta'uuf jecha akka badhaasa wayii qopheessaniifi jiru. Xiinxalaan bilaashaa dhufe akka dhageenye. Banu. Banu. Maal argitu laata? Perfect picture. Oh my God. Beautiful. Thank you very much. Bye. Nice. Minnesota yaadadha.